Maqaan koo Naanaatii Tsaggaayeen jedhama. Barattuu muummee gaazexeessummaa waggaa sadaffaa Madda Walaabuu Yuunivarsiitii irraati. Mudannoo an jaalala irratti qabu nama kolfiisetu hin taane, xiqqoo gadda qaba. Darbees immoo barnoota hin kenna jedhee yaada. Keessumattuu jaalalleewwan lamaaniif. Maal sitti fakkaate mudannoon koo suni? Hiriyaan baay'ee jaalladhuun qaban ture. Darbee jireenya boriitiif illee nama abdadhee waan baay'ee irratti of gatee wajjin dabarsedha jechuudha. Maal sitti fakkaate, guyyaa tokko silkituma bilbiluu maal jedhu, hammam akkan isaaf amanamu hubachuuf jecha bilbila kan biraatiin natti bilbilee, an garuu isa ta'uu isaa hin barre. Maaliif sitti fakkaate, tokkoffaa bakkan irraa baradhudha kan inni natti dha'e, lammata maqaa adda biraati. San booda message naa erge. Messageichis "Bilbila kee nama biraa harkaan fudhadhee, si jaalladheera, sitti dubbachuun sodaadhee" kan jedhudha kan inni naa erge. "Yoom dhufta barnootaaf gara Baalee?" kan jedhu naa erge. San booda ani itti ganna mana barumsaatii cufee galeen jira. Gaafa inni na ergee jedhu ani itti qoosuuf jecha jechuudha. "Tikkeettii muradheeraa, borin dhufaa, mannaariyaa Roobeetti eegi" kan jedhuni deebisee ergeef. San booda takka tureenaa bilbilee, "Ati maal gootee jirta, dhageera" kan jedhu deebisee naa dawwaleen. Hiriyaan koo "Waan godheen qabu" kan jedhu gaafa inni itti deebisee jedhu, "Message eenyuun ishee ergee?" jedhee waa'ee messageichaa gaafa natti dubbatu, wantichi dhugaa akkan ergee fi ittan hime. Maaliif, yaada kan biraanii sammuu koo keessaan qabu. Ani isa qoosaa ittan qoose malee jaalala dhugaa nama kan biraa sanaa fi waadaa galuuf jedhee miti an kan message sana barreessee jechuudha. Anis akkuma inni natti qoose sana ittan qoosa jedheenidha kan inni. Garuu dhumarratti maal ta'e, "Amma kana naaf amanamtaa?" kan jedhu deebi'ee, waadaa walii galleellee diinnee adda adda baanee hafne jechuudha. San booda amansiisuuf hin yaadu? Yeroo baay'ee irra deddeebi'ee itti dubbadheera. Garuu na amanuu hin dandeenye. Amma filannoo biraa keessa seenteettamuun seenne. Filannoo biraa keessa seeneera. Maaliif, erga hiriyaa sanarraa adda ba'eeti nama tokkoo fi yoomiyyuu taanaan akkuma nyaataaf dhugaatiin barbaachisu jaalalli nama tokkoof hin barbaachisa. Kanaaf. Amma hin dagattamoo akkatti yaadattu qabdamee jaalallee jalqabaa inni irraanfatan waan jedhamu jira. Eeyyee. Beekame. Akkatti dagadhu illee hin qabu. Maaliif, seenaa hedduu wajjin dabarseera, wanta hin dagatamne tokko jedhee naman jaalala irratti aa jedhee akkuma qubeen jalqabu naman jaalala irratti bareedha. Sababa kanaaf isa dagachuu hin danda'u. Jaalallee keessa ammaa kana ulaagaa maaliitiin filattime? Jaalala irratti wanti nu hubadhe, kan jaalladhu nama namummaa isaatiin nan jaalladha. Yeroon isin jedhu maaliif, fakkeenyaaf namooti tokko tokko jechuudha qabeenyaa ilaalanii jaallachuu danda'u, bifa ilaalanii jaallachuu danda'u. Inni kun immoo maalidha, amala ilaalanii jaallachuu maaliif murteessaa miti jedhee yaada gama kootiin. Maaliif sitti fakkaate, qabeenyaa ilaalee yoon jaalladhe, maaliif namni kun bor rakkachuun jira, maal jechuun jira, namni akka sooressa ta'etti hafuu hin danda'u. Kanaafiyyuu immoo akka hiyyeessa ta'ettis immoo hafuu hin danda'u. Kanaaf qabeenyaa isaa yoon ilaalee jaalladhe, bor namni kun tariiti wanta irra ga'u hin beeku gatii ta'ee fi hiyyoomuu danda'a. Yeroo kana immoo jireenyi kee gadi bu'aa deema. Yoo immoo amala namaa immoo ilaalte jechuudha, namni bakka duraatti hin hafu. Maaliif, jijjiiramuu danda'a. Hiriyaa ilaalee waan tokko tokko jireenya isa mudatu keessatti amalli isaa jijjiiramaa hin deeman. Kanaaf bifa yoo ta'e immoo bifi hin dhufasii hin darbas. Maaliif, dargaggummaa duukaa deema waan ta'eef xiqqoo ishee bifa irratti illee rakkinni jira. Keessattuu yeroo baay'ee qabeenya irraa nafanii isiniin jedhu. Kanarratti maal jettamee, deebii akkamii qabda? Qabeenyaa kana irratti maaliif, gama kootiin akka koottanii qabeenyaan filadhu. Maaliif yoo jette, namni kun jaalala dhugaana jaallata ta'ee jennaan boranii isaa wajjin bultii ijaaree hojjedhee irra caalaa argachuu dandeenya. Nama boriif yaaduu hin dandeenyetti amma yoon qabeenyaa isaa ilaalee deeme, bor jireenya koo irratti illee miidhaa geessisuu danda'a. Nama dhugaan si jaallatu sana ta'uusaa maaliin madaaltame? Kan ittiin madaalu tokko, namni adeemsa wajjin dabarsitu keessatti namni waa'ee keef gaarummaa yaada. Darbee immoo haaluma wajjin geggeessitu keessatti yeroo baay'ee hiriyaan tokko tokko jalqaba gaafa barteerraa kaastee amala inni agarsiisaa deemurraa yoo hubatte baruu dandeessa nama dhugaa si yaadu jechuudha. Maalirraan ulaagaan ittiin nan jaalladha jechuu dandeessu sin jechuu kooti gabaabaatti? Namni tokko hin rakkata ta'a. Ammanii nama ammantee jirutti yeroo hundaa hin gammadu. Yeroo hundaas immoo hin argadhu. Yeroo kanatti nama yeroon dhabe naa wajjin ta'e, yeroo immoo gadda kootii immoo jira miti, naa wajjin ta'ee sammuu koo nama na bashannansiisu, nama gadda sana na irraanfachiisu, nama yeroon argadhu naa wajjin ta'ee, yeroon gammadu naa wajjin ta'ee, yeroo rakkinaa irratti immoo na gatu ta'ennaan, namni suni fuula durattiyyuu na deemsisuu hin danda'u. Kanaaf adda naan baasa kanarratti jechuudha. Guddaa galatoomii.